Henna Oromoon diu kobaashii dhumti henna ajjeefamuudhaaf mul'olaafta Oromoon biyya Itoophiyaataati miti Oromoon hunduu tokko taana. Ani uummata Oromoo duwwaatti dubbachuu barbaada wanta kana nama sammuu qabu sammuu isaa nama sammuun dalagu itti yaadee wanta godhu mirga isaaniiti. First of all namicha amma biyya sun liid gochaa jiru Abiy jettanii eenyu jettanii sagaleen kun dhagahamu na dhagaa jirtu miti nam sagalee jedhe sagalee no labor distract na gochuuf sagalee jedhe okay ol qabeera waan hundumaaf sagalee isaa waan isin jechuu barbaadu amma namichi Minilik jettan Minilik caala Minilik Oromoo lolee mitanichi sangahe Minilik Oromoo loleet qeerroon du'e mitan Minilik hangoo qabate dhugaa dubbachaa Minilik ofiisaa qabateetiin bushuudhaaf akkas godhe Oromoo namichi kun garuu ham Minilik caaludha maaliifin dhiiga Oromootiin achitti galee Oromoo har'a hidha Oromoo reeba Oromoo lafarraa balleessuuf mudhiif maallaqa harkasaa hidhatee deemaa jira Oromoo lafarraa seenaa keenya eenyummaa keenya maalummaa keenya balleessuuf karaa danda'amu hundaan maaf kana jettanaan jedha dura ummatu balleesse Johaar osoo waatuuti namichi kun ta'uu gadaasaa miti maala jedhuti kana Johaaritti quba qabuun qabnu nama hundatu inni osuma lammaa jedhuti Abiy ta'ee jechaadha garuu seenaa Oromootiin hunda goggorinna sirreessa seenaa Oromootiin Oromoo ta'ee Oromoo yaatu namichi kun abbaan Oromoo ta'ee Amaara ta'ee maal ta'ee nungashu maal ta'ee waan fe'e ta'ee jechaadha Oromoo dha jedhame miti Oromoo ta'ee Abashaatti heerumee dhiiruma Oromoodhaa tumsee beektu yeroo umurii keessan irratti tokko iyyuu hin jiru kanaafuu dogoggora hankeenyadha unutu balleesse kana namni waa tokko seenarraa beektu akkamtu barumarra deebi'ee waa sun dogoggora akkasii godha nutu balleessa kana jechuudha nutu harreetti foon hin fedhanii jedha Oromoo harreetti feen fe'eetiniin foon sun manatti nu gashan jedha unudha Abashaa heerumee han Oromoo maddii dhaabateeru jiru kanaafu Johaar osoo waatuutiin budaadha gurbaan sun hin beeku osoo waatuutiin namicha kana kan goone ofitti feenee kun amma karaa baan wal laallee jechaadha yeroo hunda Oromoon kana ta'a yeroo hunda jechaadha dogoggora akkanaa goone kuni nama Minilik caaludha Minilik biyya sun bituuf akkas godhe kun garuu dhiiga Oromootiin na nyaatee harka keenya nyaata harka keenya kan muraa muree nyaata harka keenya irraa nyaatee ati haadha kee jettaadha haati keessa guddiftee haadha kee dhaqxee ciniinta deebite hin ciniintu that's what this guy did garuu moo ta'e miti amma akkamitti maal gochaa jira ammoo waa Abbaay sinitti mu inni Abbaay han jedhu amma namni siraaxaa waxaata allan jedhe han hojii dhabeenya Oromoodha waxaatiin qeeroo lafarraa dhumaan barbaadamu eenyudha Oromoodha ijoollee Oromoo sassaabanii fuuldura dhaabanii jechaadha akkuma naata gareenaa Eertiraa hojii waliin eenyudha dhume han dhumu akka jirutti ijoollee Oromoo dhume gusmiti fuulduratti yeroo hunda salfii qabate aadaa jettan Oromoo dhume Oromoo maal argatte umarratti sumni tokko raan arganne qalleet wurdat eenyummaa kee dhabde jechaadha namni saree taate ammas dhaqee loliif namni sammuun qabne amma dhaqiiti ibiddatti dhaqii dhaabadhuuf jechaadha du'um mirga keeti nuti si ajajuu hin dandeenyu dhugaa onnee qabda taanaan lafa keeti Oromummaa keeti obboleettii keeti biyya keeti loliiti biyya kee bilisomsi hankanarraa hafe Abbaay dhisitti fincaa'aa sirraa fuudhanii sitti kennaniiru Abbaay dhisitti fincaa'aa sirraa fuudhanii sitti kennaniiru gafarsaa irraa waraabbatanii ati ibsa argatteetta Oromiyaa keessatti argatteetta natti maami waa tokko nuti argachaa hin jiru kanaan dura hennaa Eertiraa wajjin lollitu baadimmee irratti hennaa kee maaltu dhufe natti maa baadimmee irratti dhuuni sun duchaan ijoolmaan Oromoo dhumtee halka 90 ijoollee Oromootu dhaqe miti wanta sun dhumanii har'a isaan qubee walitti kaa'aa argataniitu qubeelaa walitti kaa'aa jiru namicha wajjiniin borus immoo ati dhaqxee duutee isaan qubeelaa miti wajjiniin nyaatu wajjiniin nuqu isaan qubeelaa walitti kaa'aa warra Ijiptetti eenyu wajjin jettee ati saree taate lubbuu kee kennataan dhaqee dhume ammas immoo Oromoo dadhabsiisuudhaan lolli kun ka'uu barbaadan maaliifin akka jirutti dargaggeessa Oromoo hojiin qabu dargaggeessa Oromoo ta'ee dhamaa jiru dargaggeessa Oromoo ta'an isaan dadhabsiisuu barbaada Oromoon lafarraa baduu jiru akkas duwwaa waan ta'eef jechaadha namni sammuun qabne harree taate dhaqii du'i mirga kee eenyisuus hin dhowwu Oromoo taatee garuu waan dhiiga kee ani yeroo tokko Oromoo ta'an an dhugaa amala Tigreen qabannaan of laalayyu mee dhuguma Oromoo taatee jechaadha eega Oromoodha nuti biyya tokkotti niitiin gadi baatee eenyudha maqaan pirezidaantiin sun eega nuti tokko taane esa bashi turtina ijoolleen Oromoo dhagaadhaan በድንገት ጨብጭቦ Oromoo ልጆች ሲያልቁ የት አባሽ ነበርሽ አንቺ ፕሬዝዳንት የተባልሽው የኦሮሞ ልጆች በድንጋይ ሲጨፈጨፉ አንድ መስመር ጽፈሻል
ይሄ ሀገር ትክክለኛ አይደለም፣ ልጆች ተገሏል ብለሽ አንድ መስመር ጥፈሻል። እኛ እንዳደለንም 5000 የኦሮሞ ልጅ ጣቱ ደረቱ ለጥይት ሲሰጥ የት ነበራችሁ? የዛን ኢትዮጵያ አልነበርንም እንደኛ ልትገሉን ስትሉ ልትናኑት ገርጋሩ በርባርን ኦሮሞታል መጠቀሚያ ሊጠቀሙ ሲፈልጉ ኦሮሞ ያደርጉሃል፣ ኢትዮጵያ ያደርጉሃል። ያለበለዚያ ግን ስትገደል ስትጨፈጨፍ አንተ ባንዳ ነህ፣ አንተ ጠላት ነህ፣ አንተ ሽፍታ ነህ። የወለጋን ህዝብ ሽፍታ ብሎ የምጨፈጨፈው ኡመተ ወለጋ ሽፍታ የተነጨፈጨፈ ኢረታቴ ሀምብየ ሳሚ ሀነማ አጀስ አለፈ ከነ ፊት ይቻላል ማመቀላይ ደቅጣር ከየተነከነ ሁበተ ኮንጡጡ አቢ ኢረምቲ ኢረስ ዳሽ አት ኢረምቲ ሱሬ ዳቴ ደምታ ወረ ለፈፍቴ ወረ ጆሌል ለፈራ ጠዱ ገፍታን ሀን ኢትዮጵያ ጅል ጭጭሬ ለፋን ካይ ሀን ኢትዮጵያ ሳሚ ሀምብየ ሱን ሳሚ ጅሩምቲ መመቀላይ ደቅጣር ከነ ሁበተ ኮንጡጡ ኢረታቴ ጆሌ ኦሮሞ ሽፍታ ወለጋ ጅራ ሽፍታኔ ሰጅራቴ ለፈራ ፍጣ ነቲ ሜ ኤሆድ ኢረታቴ ሜ ደቂሳን ጥቁካ ኦሮሞን ሆድ ኡጋ ኢረታተን ቀወይ ከሰሪዳዳ ሃንታተን ታ አባይር ኢሲቲ ሃንኪያን በልበለኪ ጅሮቲ አባታ እንደንደኛራ አባራ ዋነት ቀብንጁ ሃነራ ፍንፍኔ ከሰ ኡታሌ አላባባቴ እኛ የጀግኖች ዘር እኛ ምኒልክ እኛ እንደዚህ እንጀራኒ ሜ ጋፍና ቀወዳን ስለጴን ከሰን ኦሮሞን አከ ሆሜ አከ ትይግዱ ሎላን በታምር ገዳ ደንገሎ ገዲባኒ ወዱበተኒሩ ሀርአገሩ አባት ታን ቢየሱን ረቲ አመስ አባይረቲ ከንመታተሌክ ቦሩሌ ከንመቤክ ሀሬሙ ትገርጋረምታ አኒ ብልብላ ከነት ገርጋረሚን ጋፍና እንብራርገን ነንገት it's material ኦሮሞን አከነማሚት አከሚአት ስላላጁ አከሚአ they use and throw you ሰሙኬ ገርጋረሚል ማን ኦሮሞ ሰሙኬ ገርጋሬ በሆነ መታት ይቻላል አይቴም ተወዱት ያናዋቱ አኒ ጅራዴ እንዶ ኦፊኮት ጅራቻን ጅራዴ እንዶ አቲ ገሩ ከነ በርባደ ጀቴት ሰናን አንሲባሱት ልክ እና ኦሮሞ ዲጎ ከነቲ ዱበርቶን ለሸንሞ ጃሃ በደንጀን ኦፊሳኒ ኡመኒ ገዲባሳኒ ልጆቻችን መልሱ እናልማን ኦሮሞ ገሩ በከዳልጤት ያኮ ከጀልዴሳ ቢሻረት ኛተምቱ ኩመሸን እና ከስት ቀዌ አዱምቱ ሀርአነም ክሬዲት ሳኒ ከነሩ ጅራ መቃሳኒ ነሩ ጅራ ሀኑጉስ ኦልባቴ ገዲባቴ መቃሽን ዱበን አራኒ ምና ገባኝ አራ የነሱ ዘመን ጀቴ ገረገልቴ አልባቱ እንዲያራ አላባባቴ ንቱ ከነፈዴት ስትሰርባ ጅርቲ አቂቲዱ ያባረትስ አቂቲዱ አርግታ ዋጋኪ አርገታ ነም ሰሬ የሆረውንደ ሰሬ ሙሳኒ ሰሬ አንረፍሱ ኤኒ ማቴሪያል ዩዝ እንደ ትሮ ኦሮሞን ሰሙን ቆብ አከነማም ኡማ ዩኒት ነመምቲ እናላለም ሙቲ ነመምቲ ኡጋዱበቹራ አን ኦሮሞ ዩምቴና ኦፍላ ኡጋን ሰምተና ቤት ሀነመ ዱዋይ ኦሮሞ ኢርገራ ቀው ጠቀዱ ቀው ቀበቴ harkan sibil qabate do ishin sare kan garadhan gurguramti kan afanin gurguramti kan dubarti dhan gurguramti kan waan mu nyaatan gurguramti waan mu wallalle waay kenya kanamti anatuman jirra beekta kaemo malje karamara mu karamara jalan war waay sumale sena sumale waay oromo jowololu waay bitopia jowololu beccu barbade you know why he say that sumale enyo jowololtenna wololtu oromo rukutte so rukuttelle enni kanelle oromo rukchisu jede waay sumale hanni dubbate ani sena sun lembe ku garonan amna dagaw waay sun len dubbate malifin oromo rukchisu sumale oromo to jinjira tamale amara me qattu jira tire me qattu jira ani jaratu kumiten ani geetopia beer ሰዎች ጋር have any problem rakkato kollen qab namcha kana garu hoji salala maaf kana godannat mami malifin kana god maaf dubbate waay sumale oromo amayu ak oromo buqqaw biye sunura oromo karadan de amunde lamchise hamma manalle ugad bafshatama lolle arganni kanarde nurra ballesu afan kenya ballesu sena kenya ballesu nama oromo jedamulle yeromni lekle arrasama majran nemti akasle akanjiran gochu de majran namchiko achin sumalen soranti malifin dubbin dubbacha jorra bicha yirtuka sumale wajinjiran nakamti oromuna chi sum kara sumalin bukan har kenya duwada namni monatu qamu motal sumare dufte siremdi achin surami sumaren sidat asinati sisasabet ni maneda sinaka she hafte mo abayrat rektet in lolotach tuduta sedumate maltaf bakdase an le gafas mini lig jere na dakorate den sanu jinjira dacha dum barbaduka namni du amu fulen jiruka namana du esun le madid abachun dandau kan wanam fit faydan fidul lenjiru argtani kana bekati ta ku reality jiruda hanisa hawjisa oromo me samu kesan gargara mami unu le nut gargara ma sinitna wor politika kese jirta unu nut gargara ma yachunko wanisin arge wanut arginu jirra oromo
Waato akkanatti arge waan duba jiruun argu ishuma kan duwwaa laala asiin laalaa jechaadha. Waan duba jiru arguun dandeessan psychologically you guys are not brilliant. Barumsaan cimoota malee wanta duba jiru tokkoon argitan. Dubartoota fuudhaa dubartoota sammuu qabdu. Dubartoota sammuu qabdu waa fageessitee laaluu dandeessu. Nuti sammuun keenya because we use both side of our brain. Gaafadhaa. Nu kaffalu sarran jiru. Nu kaffalu sarran jiru. You guys don't have to pay us. Information harkaa fuudhaa. Hoosni itti gargaarama. Hannutu dubbannu kan itti gargaarama. Nu bilbilaa nu gaafadhaa. Hannu siniin jennu dhagahaa. Maaf jette dhaati of gaafadhaa. You don't have to go to action. Laali taa'iti. Waan ishin jettu kun sirriidha ta'a laata. Mee maaf jette. Mukinaata malee hin jedhu. Maaf ishin kunis maaf kana jette. Gaafadhaa namoota. Dookira keessan irraa bara. Wal gargaarree bilisoom namoon kana beektan. Ani ko waa'ee Oromoo ko dhiiftee ofirraa nan isaan barbaadu jettee ofirraa gatteellee beektaa. Inni du'e sun immoo lafeensaa sitti watu-wata. Qeerroo lafee akkasitti argitu immoo warra du'e osoo jikkeetti argumu sin teessisu beektaa. Mee laalame. Gaafa irreechaan nam tokko rest in peace jechuu warra sodaatu. Nuti gusinnaa maraanni sammuudhaan tuqamne. I literally went crazy gusanicha. Guyyaa sadi nyaata nyaanneen oduudhaan miti. Warna beekan my brothers everybody knows. Nyaata dadhabee boohee maraadhe holla. As what I thought I was like. Ani waan hunduu natti fakkaate bus jechaadha. Innaa gaafa gisee yeroo irreechaa sun I never felt my life dadhabina. I never felt that weak. I never felt that like I don't know uumaa kooti hammas natti dhagahamee beeku innaan jira dhugaadha. Waan I never felt that weak in my life. I never felt like I don't know how to even explain that feeling. Umurii koo keessatti wanta akkasii natti dhagahamee beeku. Haa ta'u immoo hamma ta'e taa'amee as gahame miti. Sanachi dubatti hin deemnu miti. Fuulduratti karaa deemnullee of sirreessuu qabna. Of sirreessuu qabna. Maal jedhan araara jedhee namoota walitti fuudhanii enga dargitan tan sanaas ajiran. Waa biraa jedhee namoota walitti fuudhanii araara jedhan. Eenyu wajjin araaramna? Eega nama fixee booda osoo wajjin araaramna? Nutu dhufaa jirra. Warra baawwac bosona keessa jirtan an akka kootti bosona keessa taa'a namni keenya numiin amman jedha malee hiikkachuu araaramu hin barbaachu. Nutu dhufaa jirra. Han keessan hiikkachaa dhiisaati nutu dhundeessanitti dabalamuu qabna. Hiikkachaa miti. Garuu immoo saba keessa akka baatan barbaada. Akka kun yaada ko dogoggoroo ta'an hin beeku. Akka yaada ko saba keessa saba maaliif migraanta keessan akka dhumne saba keessa yookiin dhokattanii taa'u yookiin immoo baatanii bakkoo qabatanii taa'uu qabdu yaada an akka kootti. Maaliifiin haadhuma wallaggaa ishii dheenga darreen fallama warri TPLF rateessisan har'as sunuma isaan marra ishimatu du'aa jira ishimatu boohaa jira kanatti natti dhagahama anaan jechaadha. Dogoggora ta'uun mala garuu akkas ta'e yaada. Garuu hiikkachuu araaramu gonkumaa eenyu wajjin araaramna? Nama nu qalee wajjin araaramna? Inni maaf araaramuun isatti ulfaate? Oromoon nama ajjeeseera. Kan inni fuudhee hin gadde hedhe meera abdiisaan. Eessaan naqame? Liidarii abaa'oo eessaan naqe? Ajjeese moo hin kaademe? TPLF illee hin kaanne beektaa hidhee hin argine hin jenne. Hin ajjeese moo maal godhe fuudhee natti maami? Nama warra fuudhanii Oromoon argine jedhan kan wajjin eessatti araaramna? Eessatti araaramna hin ta'u. Isin araaramuu dhiisaatiin nutu dhufaa jirra. Wanta sirreessa. Wanta godhamuu godhaa. Oromoo irraa duun akka abas isin inni diinadha nama keenya ajjeesa. Isinis immoo wajjin illikii qabattanii xiiqii qabattanii deemuu hin dandeessan. Maaliifiin nutu miidhama kan isin jalaa miidhamu uunumadha. Isin dhiiga keenya. Kanaaf isinitti manna. Ani Abiy irraa tokko eegu diina korraa maalan eega? Diina korraa maalan eega? Isin garuu nu ettanii miidhamuu qabdu. Abaa'oon warri caakkaa keessa jirtan warri bosona jirtan unuu jedhaatiin miidhama. Unuu jettaan miidhamuu jirtu miti. Saba keessaa abaa'oo yookiin saba keessaa akka xurookattanii teessan nu barbaada malee saba wajjiniin kana warra waraabessa bulguu wajjin nu nyaachuu hin qabdan. Inni miknaata barbaadu nu nyaachuu barbaada. Nutu isinitti dabalamna saanachi. Araaramtan dhiisaatii nutu dhufaa jirra. Eenyu wajjin araaramtame waraabessa bulguu nu nyaachaa jiru. Nama ukkaamseen argine jedhaa sareen ajjeesuu haadhiisuu wanta beeknullee hin qabnu nuti. Eenyu wajjin araaramname? Mee ilaala nama fonqolchaa gabarmantii godhe hiikee nama saba biyya sun dugugee lafarraa balleessuuf ka'e hiikee har'a garuu ka'eetni Oromoodhaan bitaa mirga hidha bakka deemetti isa wajjin araaramne.